Dhaloonni kun waa'ee farda kanaa gaafachuu qaba barbaachisaa taanaan beekta. Ayyee. Fardi abbaa qaba beekta. Ayyee. Ma warri Minilik leellisu ka fardi kasaati jedhu maal jettaan fardi kasaati inni fardumisaatiin dhufee. No inni calqaba harree yaabbatee dhufe. Gara Oromiyaa gaafa seenu seenaa jedhaa bara caaluu miti kan jedhu. Seenaa immoo rirmi nyaatu beekta. Seenaan seenaadha. Okay? Yaabbii fardaa eessatti beekanni amma waa'ee Adwaa faana wal qabate. Warri lole kun tuulama kana fardaan dhaqee dhukkee irraa kaase minni wotorra ka'ee danda'a yookaan qabaniif ittiin deema ta'an beekamu. Ammas bari ijoolleen gaafa fakkeessitu siidaa isaa bukkeetti gaafa Adwaan kabajamu ijoolleen jijjiirti farda jalatti qabanii kan deddeemu. Sangaa fardaa si jalatti hin qaban. Yoo yaabbii dandeessedha kan yaabbattu. Namoonni siidaan kun ka jigani jedha. Siidaan kun yoo jig. Fardi akkana fardi kan Oromoo. Fardi kan Oromoodha. Akkam tolchan? Farda akkamitti jigama? Akkam tolchan? Ka jige yoo inni isaarraa jigsan malee. Okay egaa inni walumaa galattan fardi abbaaf deebi'uu qaba inni dhaloonni hin deeffata baay'ee. Anaaf sirratti hin ta'in malee inni waan hin oolle beekta waan amma Ameerikaa kana keessatti ta'aa jiru beektaami. Akkan. Biyya qaroomte biyya guddatte yakkamaa yakkamaa beeke. Akkan. Minilik siif yakkamaa moo Oh yakkamaa? my God. Oh my God. Ani inni gaa reeffaa miiramma ekeraadhanni. Jechuun seenaa rirmi nyaatu siin jedheera. Seenaan immoo dhugaa. Kaan sobaa jedhu kaan dhugaa jechuun akkamitti namni kana na godheera jedhee sobaan si himata. Nama lubbuudhaan hin jirre. Akkan. Aannolee irratti kana godheera, calanqoo irratti kana godheera gaafa jedhamu. Aboo bara sana inni barkanaan mallatteessa jedhan. Warri harkaan mallatteessu warri maastarsaa fi digirii fi PhD qabu bara mallee ulfajjeessaa jira beektaami. Inni bar sanatti doofummaa sanaan harma yoo mure harka yoo mure maal intini egaa doofaa waan ta'eef miti qotee bulaarraa kan farda hatu kan farda saamu walumaa galatti yakkamaa hamaa. Yakkamama yakkamaan beeta mangisti kee keettee Oromoon lolti. Wanni isa ka siidaan isa ka beeta mangisti yookaan palaasii mootummaa kee taasuun akkamitti ilaaltate? Maltee fi wanni sun. Rifadheeraan. Ayya. Maaliif seete tokkoffaa ekeraa achi keessatti yaadannoo ekeraayyuu gochuun sirrii miti nama intini nan yaadda'aaf waan maaliif seete warra achi keessatti suurri isaanii bocame hundi garaagarummaa amma uumame sabaaf sablammii biyyattii kana keessatti roorroon ammallee hiikkaan arganne bar yakka isaan raawwatanii ni beekta. Okay? Dhimma godheef isatu beeka waan godheef garuu akka kiyyaatti ta'uu malle maaliif nama harki dhiigni ummata qulqulluu harka jiru ekeraa akkamitti yaadannoo gootee biyya mana kee qarqara goota hin ta'u inni akka kiyyaatti gaa kun sii galee. Dhubi irratti sa'aatiin qabnu waan deemuu jirtu fariifachuu jirra. Namootni hedduun hagammaa keessumaa warri sirnaaf xinyaa leellisan Atsee Minilik defend godhu namichi kunini nama Itoophiyaa holy war waraanni inni Oromoo irra godhu waraan qulqullootaa jedhanii warri yaadin jira. Kanaaf deebiin kee maal? Qaamni miidhame immoo holy revenge jechuu danda'a beektaa. Isaan sirrii miti. An kan naan galle an kan naan galle silaa'oo isaan nabiyyii miti yookaan isaa Iyyasuusii miti. Namumaa miti. Ummanni yakki irratti raawwatame yakkamtoota jedhee malee sabni isaa lafarraa dhumuu qabaa hin jenne bar ummanni Oromoo. Yakkamtoota yaa. Amma laal biyya faranjii kanatti gurraacha luka dhiqan argiteetta warri adii nama. Maal beeku amma? Abbootii isaanii yakka sana dalaga miti. Qaroomuun akkasii beeka. Wallaalummaatti itti taphataa bara. Odeeffannoo jajjabduu dhagaye dhoksatante jechuun nam mormatiin ragaa waan qabuuf jechuu kiyya. Hacaaluu Hundeessaa jirraa maalan jiraa jirraa amma immoo ees jirti sirba qopheesse obba'uu jiraa jedhan. Istuudiyoo kee jiraachuu iyyuu qub qaba. In mormatiin. Ati na basaasita jechuudha. Sin basaasu dhugamuudhaan kan callaa oni naa jedhe. Dhugamuudhaan. Dhuga. Ayya. Garuu hin baane sirboota hedduu hojjechaa jira. Ayya. Rakkoo hin qabu waan ka'uu hundaaf ka deebii ta'uu hedduu jira. Guyyaan itti ba'u gaa hin ba'a gaafa ba'u. Istuudiyoo keessa dhaqxee kan hojii hojjechaa jiru yoo quba qabaatte. Akka biltsiginnaa birrii naan kennine akkamitti quba dhabde. Kanan qulqulleeffanne. Hacaaluu Hundeessaa Boonsaa dhumirratti. Loqoda hangafa Oromoo kana jaaladha beektaa, ka Booranni ittiin haasa'u afaan kana baay'ee jaaladha. Inni biraan akkaataa itti dhiyeessitullee bareeda. Wanti hojjetamuu qabu karaa gama miidiyaa keenyaa, miidiyaa afaan Oromootiin banaman hundi isaanii otoo tokkummaa Oromoo irratti, tokkummaa ishii TPLF ittiin xiqqoo goone sanarratti otoo hojjetame. Ulfaadhi, galatoomii. Hacaaluu Hundeessaa, dhumirratti addaan ba'uun dura sirbi tokko nu affeerte addaan baana. Sirba Hacaaluu nu affeer dhageenya. Jirra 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 bullee barii arguuf garaa nu bal'isee, yaanuyi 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 yaawaa irraanfachuuf. Yaawaa irraanfachuu. Sirba Hacaaluu Hundeessaa jirraan irraa gallaa. Hacaaluu Hundeessaa, artist Oromoo beekamaa, jir maalan jir ees jirte sirba.